Oola. Keessa kiyya Rabbiinuu ni beekaa jetti bar. Ta keessa kiyya Rabbiinuu ni beekaa jetti. Amata 10 wajji teenyee takka jette takka. Guyyaa takka takkaa siin jaaladha naan jeen beekuu jette. Maaliif? Maaltu rakkoo tana fide? Jaalalti namaa wanni dhumtee warri manaa waliin feenee boksii fi dhiitichaa waliin baruuf hojiin isaaniitii fi jechi isaanii faallaa. Jaalalti yoonii fi akka jaalattu hujiidhaa fi jechaan ibsuu baatte laaffachaa deema. Laafaa deemti. Laafaa deemti. Warubbamaa yahrum ni dulloomti. Aw yamuut yookaan ni duuti. Jaalalti ni dulloomti dhageesse takkaati. Ni dulloomti. Jaalalti ni dulloomti. Hoggaa dulloomti yookaan ni duuti. Jaalalti isaanii duunaan gurbuma kana na jibbisiisa uma jetti. Intaluma tana na jibbisiisa uma jedha duute jaalalti isaanii. Isaantu dulloomse. Maaliif? Siin jaaladhaan hin jirtu. Ni duuti malee siin jaaladhan jettuun. Ni duuti malee siin jaaladhan jettu. Ni du'a malee siin jaaladhan jettu. Warra kanaa jira bara. Akkamittiin ja'an wii. Akkamittiin siin jaaladha ja'a. Akkamittiin dhiifama gaafadha ta'etu jira bara. Dhiifama gaafachuun hin jirtu. Jaalala siin jaaladha jechuun hin jirtu. Sossooyinsi jaalalaa hin jirtu mana kana keessa. Yoo xiqqoo walitti wanni jejjaan dhiifama wal gaafachuun hin jirtu. Wal faarsuun hin jiru. Siin jaaladhaan hin jirtu jechuudha. Baada zawaaj eega wal fuudhanii nagee harkatan booda rakkoon teenya tan amma. Taniin amma himuu deemu tana. Gurraa guurii fuudhi. Taniin amma himuu deema tana rakkoon bakka hunda jirtu. Rakkoon teenya eega wal fuudhee namni wal jaalatanii jedhanii nikaa wal godhatan. Ogaa nikaa wal godhatan mana dhuftee mana wal fidan. Warra mana kireeffatu yoo ta'es mana kireeffatanii gaa qopheessanii waan firaasha waan barbaachisus godhan fidan. Harka walii galfatan. Wal amanan jaarsaa jaartii ta'an wajji bulan. Amma maaltu eegalanii beektaa? Maaltu taakka jee mana kana keessatti eegala? Nama hunda hin jenne gariin dhaggeeffadhu wanni amma dhiyoo amma guutee jiru kana. يغفل الشريكان عن بعض التصرفات الصغيرة التي تثير مشاعر الحب. وان سلا جالل ولي وما تكشو جالل ولي خخافت نما خيسا جالل فدو إرادة قمو يقلن. وان جالل نما إساني رافد هجي جالل فدو بيخا يسو يقلت. هجي جالل فدو بيخا يسو يقلن. مثل التبادل النظرات والملال نجرت. إيا جاللاتي واللالني وجين تاني ولتي وعجائبني نمنك خيتين جرو مجاللة وان قرتي تلفظ بعبارات بسيطة جتشما بريدة أفاني بو خجاللة هاري ومسخانة هنجرت يقول فونان بودا إسيني ندوتي مالين جد إنني سنجو إيا غيس سول اللالن وجتاني خفلني يغيس واللالني مو هنجرو نموتو نقم إسينيس كرابرايد والفراني بر إسينيس أقابرة يزوجي nyaata hoggaa nyaatanii waan silaa waan xiqqoo jaalala isaanii haareewomsaa tana ittiin dalagan hojii jaalalaa jecha jaalalaa eega ol fuudhan booda khalaas harka galfatee dantaa dhabuu eegala jechuudha. Maaliif nu hundinuu namuutuu silaa dalagaa bareedduu dalaguu qaba eega fuudhee isii mana fide isiinis inniniis maaliif akka jaalalti tuni gariin gara lachuutu akka jarri lachuu wal jaalatu jechuudha. Fashariikni abbaan manaa kun haati manaa kun faaruu feeti. Abbaan manaatis faaruu fedha. Bar nama bira jirtu kana faaruu bareeddu sirraa eeggata jecha bayaaniidhaan faarsuu nyaatuma gootee hoggaa fidde fakkeenyaaf galatoon nyaata akka keetii kana takkaa mi'aawa akkanaa nyaadheen beeku ni jira bara ni jira faaruu feeti. Inninis faaruu fedha. Jarri lachuu wal faarsuu kanarraa qullaa yoo ta'an jaalalti isaanii kam taatiree dhaamaa deemte jechuudha. Wal faarsuun barbaachisaa. Jaalala min shariik tilka ibaaraa eeggata namuu ni gammada keessaan. Dhiirti akka keetiin jirtu addunyaa tanarra yoo jetteen waan san hin irraanfatu. Dubartiin akka keetiin jirtu yoo jeen jechumaa bar wanni kun waan salphaa tokko. Wanni kun waan salphaadha. Hojiidhaan jechaa fi hojiinis jaalala agarsiisuu qaba waan keessa isaa kana mul'isu akka gammachuu mana isaa deemtu. Yeroo san keessatti jijjiiramaa dhufa mana kana keessatti. Allahu akbar. Tokko tokko hamila hin cabsu. Hamilee wal cabsuun hin jirtu. Si galtee? Akkana faa ja'an. Takka akkana jetteeni ati kafuutee jirtu kana laalu jirtu kuni yoo jaartii qabaatte akkana jetteeni law aadatil ayyaam eega wajji turtanii gaa amata 10 faa wajji turtanii osoon derderummaan akka dursanin naa deebite huu si malee ta biraan fuudhu jettee beeytaa takka derderummaan osoo naa deebite yaani akka dursanitti warra ol fuudhee wajji ture. Silaan ijoollummat deebi'e, derderummatti deebi'e, si malee ta biraan fuudhu. Osoo fuudhuulleen taate. Jettee beeytaa? Jechuudha qabdaa kana. Niin fuudha hoggaa aareer lanuma ja'a. Warra dhiiga qoman nama xureessu jira bara. Ummata ajaa'ibaati jira bara. Hoggaa aareerra ta biraa fuudhuun qaba. Tanaa hin dandeenye kijibaan. Si galtee akkana jechuu qaba. Osoo derderummaa way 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 gaafa hor dura ol fuune san ni yaadattaa jaani bara. Silaan derderummaa dursani deebi'ee hoo takka teetii addunyaa tanarra hin jirtu takkittii akka komaatii achi. Si malee ta biraan fuudhu ijji tiyya si malee ta biraan agartu takkittii akka komaatii. Awoo maashaa Allah silaa. Ahsan. Aboo jaani jee bara. Ahussu birida Allahi anni. Rabbiin dhugumaan narraa jaalatee jira khasii tana naa kannee jaa jeewoo. Jaartii akka keetii gaarii tana Rabbiin naa kannuun kiyya dhugumaan narraa jaalatee jira jaani joggaa hojii taa'u. Maashaa Allah. Eessi jirti reemee. Maal jaan duuba tana qofaa hin bar. Naafi ati. Jannata Firdoos keessatti adda nu hambisin warra achi keessa wajji taa'u. Warra addunyaa tanarrattis khayrii irratti akkuma addunyaa tanarratti wajjiin bultii ijaarrannetti akhiratti illee nama Firdoos wajji taa'u nu haa godhu jaan. Isaan lamaantu wajji taa'u jira bara. Takka teetiin agarree jaanii bara. Takka teetii takkaan agarree jaan. Tayyib. Jechi kanaa kuni jaalala jabeessaa deema. Jaalala jabeessaa deema. Hamileetti godhaa deema jechuudha. Hamileetti godha. Jaalalti isaanii warra kanan duutu. Jaalalti isaanii isaantu dullooma malee jaalalti isaanii hanga qabrii deemti. Ka dullooma wal jaalatanii bara. Manguddoo ta'anii ilmaan kan ta'anis heerumtee kaanis fuudhe hunda jaalalti isaanii oowwituma tanaat deema. Warra kanaati jechuudha. Yaa maashaa Allah. Kara lachuu warra jaalala beeku. Aliktaaru min tasarrufaati tawaddud. Waan gara kaanitti si jaalachiisu hojii dalaguu guddisu. Isiinis waan abbaan manasii akka abbaan manasii jaalatu hojjechuu qabdi. Inninis akka haati manasaa jaalattu hojjechuu qaba jechuudha. Wanni tuni jaalala yeroo hunda fuulduratti oofti. Fuuldura deemaa deemte jechuudha. Innaa tasarrufaat sagiira yoo laalte hojii xiqqishoodha. Garuu jaalala fuuldura guddisaa deemti. Guddachaa deemti jechuudha. Isaan lachuutu inninis isiinis hoggaa kana ta'e jechuudha. Jaalalti warra kanaa guddachaa deemti jechuudha. Haaya. Dubartiin hayyuun tan sammuu qabdu yeroo jaarsi mana jiru saalfachuu ni dhiifti. Ati mana saalfattaa jaarsa biratti? Jaarsa kee dhungatteetti fiidee mataa dhungattee huccuu chiyyattee jaalalni kannita jaartiin hayyuun akkas. Hoggaa kophaa wajjin mana hirribaa seenan hoggaa isaan kophaa jiran jaarsa isiitti dhungattee biratti as siitee waan inni fedhu waa maaliin siin jagaa sittiin himaa dirree ba'ee ni beeyta. Kana gooti. Jaartiin hayyuun fuula guurteen teessu irraan saalfattu jaarsa isii. Jaarsi hoggaa mana jiru isii bira jiru huccuu saalfii firraa fuuti. Qaanfachuudha firraa fuuti. Jaalala guutu waan jaalala jedhamu guututti isaa kanniti. Jaarsi jaalala beekus akkas. Tayyib yeroo jaarsi mana hin jirre yeroo namni akkasii waa saalfatu waa qaanfatu hin jiru. Hoggaa jaarsi sii dhufe if quban qabdu. Jaalala dhugaa san kanniti boo. If keessaa baatee kannitii siin jee bara. Hojiidhaanis ni kanniti. Jecha qofaa miti. Sii maraadhe, sii du'e, akkana jetti bara. Amma alatti kana waliin jedhanii bara. Haa jaa sii maraadhe.